Hidhamee ajjeefame, warreen alaabaa tanaaf qeensirraa guurame, warreen alaabaa tanaaf miila dhabe, isaan san deebisanii gubaadhaa jira. Warri alaabaa gubu kun nama dhaaleessa. Warri alaabaa gubu kun social media gubbatti bahee alaabaa qabsoo bara 50 keessatti seenaa ol'aanaa qabdu, alaabaa ummanni keenya, ummanni Oromoodhaa akka dhaba malee lubburra jaalatu, alaabaa ummanni Oromoodhaa akka faajjii qabsoo Oromotti, akka yaadannoo wareegamtoota qabsoo Oromotti if dura kaa'eeni taa'u kana joolleen kashlabbeen gubaadhaa jirti ajaja OPDOdhaatiin. Kuni yakka gubbatti yakka dabalachaa deemtan. Warreen alaabaa tana keessattuu social media gubbatti ol baatanii gubaa jirtan. Feetan Ameerikaa jiraadha. Feetan Awurooppaa jiraadha. Feetan biyya Arabaa jiraadha. Wanni isin gootan, alaabaan isin as gubbatti baaftanii gubdan kuni akka lafee abbootii teenyaa, akka lafee Elemoo Qilxuudhaa baaftanii gubaadhaa jirtitti hubadha. Akka lafee Taaddasaa Birruudhaa baaftanii gubaa jirtitti hubadha. Ammaaf tapha fakkaatti. Hogguunni social media gubbaa alaabaa qabdanii anis niin guba, anis niin guba jettanii gubdan tapha fakkaatti. Garuu ummata Oromoodhaa hangam takka laaleessiti, ummanni Oromoodhaa hangam takkaatu alaabaa tanaan onneen isaa walitti hidhaadhaa hubannaan qabdan. Hubannaan qabdan. Alaabaan tuni dhaaba bakka hin buutu. Alaabaan tun saba Oromoodhaa bakka buuti. Mallattoo qabsoo saba Oromoodhaati. Dadammaqinsi qabsoo Oromoodhaa eegalarraa, bara dukkanarraa hanga arra bara ifaa keessa Oromoon if bartee sarkaa arraan tana geenye kana keessatti alaabaan tun qoonni isiin qabdu qooda olaanaadha. Kashlabbeen as gubbaadha alaabaa gubdan kun arraaf tapha si fakkaatti. Garuu itti gaafatamuudhaaf teessan. Itti gaafatamuudhaaf teessan. Hundaa hundee keessaniitu alaabaa tana gubuudhaaf itti gaafatamuudhaaf ta'a. Gurbaa mana keessa rafu, gurbaa maqaa isaa dha'uun fedhu, gurbaa London kana jiru, gurbaa Zalaalam gororri as gubbaadhaan gayyaa'u, qabsni kun gororaan as kana fixee waa takka afaan wal qabachuu hin dandeenye. Eenyu maqaan isaa? Hogguu laalte nama guddaadha. Gurbaa Zalaalam gororri afaan yaa'u qabsa kana kanarra goggoysee nama osoo jiruu akkas ta'u, nama garbage alaabaa as bahee gubee jechuudha. Alaabaa as bahee public itti gube. Live irratti. Isin warri kun you will be held responsible. Waan gootan kanaaf, kana maaliif gootan ittiin deebi'a. OPDOn kana maa isee ajajjee? Warri Abiy faarsitan, warri Biltsiginnaa faarsitan, kana maaliif gootanii ittiin deebi'a. Garuu waan takka akka Oromootti wanni isii barbaadu. Akka Oromootti wanni isii barbaadu. Alaabaan tun alaabaa dhaabaatii miti. Alaabaan tun alaabaa qabsaa'ota Oromoodhaa, sabboonota Oromoodhaa, jalatti wareegamaadhaa as gan ammaas isii qabatanii wareegamaadhaa jiranidha. Isaan kana bakka buuti. Yaadannoo goottan keenyaati. Yaadannoo wareegamtoota keenyaati. Ati garbageiin waan garbage taateef alaabaa san jalatti yaadannoon qabdu ta'a. Nama alaabaa tanaaf sirraa wareegame hin qabdu. Alaabaa tanaaf hin dhiine. Sitti hin dhagamu. Garuu akka godaannis Oromoo miliyoona 60 ibdatti qabde hin dagatin. Oromoo miliyoona 60 Nadhii Gammadaa fa'aa dhugubde. Guutamaa Hawaas fa'aa dhugubde. Isaantu alaabaa tanaaf wareegame. Warreen kanatti ibda qabdee jechuudha ati har'aan tana. Ijoolleen kashlabbeen biyya Arabaa keessaa alaabaa gubduus itti xiqqaata, mataan raaduun silaa mataarraa darbuudha ture. Nama alaabaa fakkii faajjii qabsoo teenyaa gube mataan raaduudhaa miti. Mataan raaduudhaa miti. Sun gahaadhaa miti. Sanii oltu godhamuu qaba. Sanii ol. OPDOn booda kana itti isi deebi'a. Wallagga guutuu ABO'n qabattee jirti. Wallagga guutuun kaampaaniileen gurguddoon mootummaa ta Wallagga keessa jirtu, hojjettoonni mootummaadhaa hundinuu Waraana Bilisummaa Oromoo jalatti dalagaadhaa jira. Wallagga zoonii afranuu. Akka oduu amma dhageenyuun Harargee keessaayis hoggantoonni OPDOdhaa dheessuu eegalee jira. Kalee lola guddaadhaa ture. Reeffi OPDOdhaa akka wantatti afame. Harargee Dhihaa keessaa aangawoonni mootummaadhaa dheessuu eegalan. Jarri nus seenee jira. Wanni Wallaggatti duraan halaalatti eegaa turre, wanni zoonii kibbaa jechaa turre, asii hunoo reeffa keenya kakalee afame, nuutu arke, asin bullu, guyyaa as oolaniiti galgala achirraa ol dheessan. Kuni an duraa isii hime. Abiy Ahmad maraataan maraataa jala yaataniiti if galaafachaa jirtanii, yeroodhaan harka kennadhaa, qabsoo Oromoo dabalamaa, an duraan isinii hime. Wallagga keessa hogganni OPDOdhaa tokko hin dhaqu osoo du'ee bade. Osoo du'ee badee tokko hin dhaqu. Hudduu gubdu hin dhaqu. Hin dhaquu, najjeesanii achii dheessitanii keessaa baatan. Zoonii kibbaa keessa hogganni keessan guyyaa dhaqeetti takka mul'atee keessaa baqata. Achi hin bulu. Harargee Dhihaa keessaa dheessuu eegalanii jiran. Eega reeffi diinaa wal gubbaa nannaqame, eega goonni seenee reeffi wal gubbaa nannaqee garsiise, achirraayis dheessuu eegalanii jiranii jechuudha. Amma kana egaa diiqaa irraa maayirratti alaabaa gubaa, maarree gubaa. Maaliif dhayxanii woboon gubne yoo dandeessan? Maa baqattan? Maa dheessitan? Alaabaadhaa miti, humna alaabaa tana duuba jirtu baqachaadhaa, dheessaadhaa, dhaadachuu. Amala nafxanyaadhaa. Osoo baqatanii, osoo mo'amanii, zarraaf, zarraaf, injifannoo galmeessaa jirra, injifannoo godhaa jirra, akkas godhaa jirra. Alaabaa guumaa yoo dhiira taatan gatteessanii maaliif dhiira alaabaa saniin deemtu duran dhaabban? Huccuu saaqattanii baqachaadhaa. Huccuu saaqattanii dheessaadhaa. Qarree woboodhaa dhiira OPDOdhaa olii qaqqabdee washeen haayi godhaadhaati dheessitan. Garuu miidiyaa gubbaa baataniiti alaabaa Oromoodhaa gubaadhaa. Alaabaa Shaneedhaa gubaadhaa. Alaabaa maarreedhaa gubaadhaa. Uummata garbage. Osoo numa garbage dikee jennee isinitti himnuuti karaa hundaan marfamtanii Finfinneen isin harkaa ba'uudhaaf xiqqoo tafe. Akka miidiyaa nafxanyaa gubbaa zarraaf jettan kanaa miti. Ani waan takka wanni ajaa'iba jala keenya. Akkamitti namni ifii ifi kijiba? Akkamitti namni ifii if soba? Injifachaa jira jenna. Baacaa Dabalee faan. Abiy faan injifachaa jirra. Namni an akkamittiin ifi kijiba? Osoo reality dhugaa jirtu laalee arkuu ifitti kijiba jechuudha. Mee eessa qabattanii injifattan? Lafa hundarraa woboon isin kaasaadhaa jira Oromiyaa keessa. Guyyarraahi woboon lafarraa isin kaasaadhaa jira. Isin buqqaasaadhaa, waraanni keessan dheessaadhaa, booji'amaadhaa jira. Meeshaan harkaa guuramaadhaa. Tigraay guyyarraahi kumaantamaan isin fixxee meeshaa taankii, meeshaa gurguddaa madaaf isin harkaa booji'aadhaa, lafa Amaaraa keessa bakki lolli jiru. Wallo keessa. Gondar maddiidha. Tigreen bar Tigraay bilisoomsite. OPDO. Bar Tigraay keessa lolli hin jiru. Bulchinsi mootummaa Tigraay bar humnaan deeffataniiti ramiim isin godhanii albaatanicha keessaa baqattanii kun achitti awwaalamee Tigraay bar bilisoomteeti mootummaan Tigraay dhaabbattee bar if bulchaadhaa jirti OPDO. Kanan beektanii? Hayi. Injifannoo raayyaan ittisa biyyaa injifannoo galmeesse, raayyaan keenya kana godhe, raayyaa hojii dhaabbanna. Raayyaan kee eessa jira? Dheessee kutee lafa Tigraay keessaa bahe. Dhageessu, lafa Amaaraa keessa gad dabreetii Oromiyaa seenu jirti. Hay, akkami? Maaliif ifitti kijibdan? Maaliif ifitti kijibdan? Hay, namni bar ummata kijibdan, ummata guddaa kana kijibdan. Ummanni guyyarraa kijiba keessa, kijiba OPDOdha. OPDO irraas dubbii OPDOtiin nurraa dhiisaa jechuu eegale ummanni. Akkamin namni ifii ifi kijiba? Abiy katti aanu kijiba. Ka isatti aanu kaani kijiba. Mootummaa kijibaan jiraattu, 100% kijibaan jiraattu, mootummaa Abiy Ahmed malee garkaa gartanii. Injifanne, okay, injifattanii. Abiy raayyaan kee injifatee magaalaa tam qabate Tigraay irraa? Egaa Tigraay wal jirtanii magaalaa tam qabattan? Isaantu magaalaa qabate moo injifannoo Tigraay galmeessitu isin himachaa jirtan moo? Mee maal injifattan rabbii ja'aati? Gaazexenyaan gaafii akkanaa isinii kaasu hin jiru. Hundinuu bakka takkaadha. Injifannee malee injifatamneen isinirraan bahin. Ni finnee malee dhumnee hin dubbatina waliin jettanii. Okay. Ifaa ifatti eega injifattan mee magaalaa tam Tigraay irraa qabattan? Juntaa cabsitan, juntaa akkas goone, shanee akkas goone. Shaneen guyyarraa ol saaraa jirti. Ol saaraa lafa qabachaa, ol saaraa arra bulchinsa Wallaggaa fi Gujii 100% shanee harkaa qaba. Marroofaa bulchu jira. Ajaja marrootiin bulan. Ummanni waan marroon jebalee waan abijjee quban qaban. Akkasii amma asii gowwummaa mootummaa tanaa lafa harkaa baate hunda intarneetii irraa muran. Silkii irraa muran. Lafa harkaa baate hunda akka icciitii isaanii hin baane intarneetii, silkii irraa muran, akka odeessi hin baane. Arra garuu lafa isin silkii irraa murtan keessa waan satellite telephone jedhanii jira. Isin hin beeytan. OPDO wanniin garbageiidha. Riqa isiniin ji'uuf hin beeytan. Asii binneeti satellite radio, satellite telephone asirraa erginaaf. Wallagga keessa intarneetiin teen qoftiin hin jirtu. Intarneetii gahaadha qaban. High speed. Silki qaban. Abiyyi Ahmad kanan beeytaniin isin. Tigraay keessa bar isin nyaatarraa murtaniiti, silkii irraa murtanii, baankii irraa murtanii, intarneetii irraa murtanii mi? Wallagga keessaa bar TV'n taa'ee live yaasuu jira, live dabarsa mootummaan Tigraay. Eessa harkatan? Arra intarneetii bitattee naqatta maallaqa manii. OPDOdhaa fi Abiy kanan beekan. Inni akka mootummatti teenyarraa murree walii uumaa takka illee connectionan qaban addunyaarraa murree marroon faan addunyaadhaa wajjin haasaa bulan. Silkiin asirraa erginu laal, silkiin irraan tana silkiin asii an qabu addunyaarra yoon deeme bakkaan fedhe dareetti. Intarneetii Ameerikaadhaatiin. Kanan beektan OPDOn kanan beektan isitti lafne irraa murtanii way akka icciitii qabattanii jirtan, icciitiin teessin hin baane. Silkiin an qabu, silkii an qabu tuni addunyaarra bakkaan fedhe yoon deeme networkuma Ameerikaatiin haasa. Kana beektu, yoon silkii 10 bitee Waraana Bilisummaa Oromootii erge bakka jiran gaara keessaa boolla keessaayis haaloo caffee raammis. OPDOn kana quban qabdu. Abiyyi Ahmad kanan beeku maraataadhaa miti. Maraataan maraattotiin maraataa jala yaatus kanan beektu kun jiraachuun beekan. Arra tatti aantu Harargee qawween seenteeme, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eega Harargumaa fi qawween wal arkan baatii 2 3tti Awaash gubbannaa eegaa. Caffee Raammis maal jenaan jaa. Ummanni guutamee taa'u jira. Ummanni guutamee taa'u jira. Ummanni keenya harkaan qawwee hiikkataniin beeka keessaan ture. Haalaatu mijaa'iniif. Guyyaa haalli mijaa'eef kalee waan godhan gartanii naannoo Asaboot akkatti biyyee gubbaa deebisan. Maaliif? Garaan qeyroo, garaan qarreedhaa aariidha qaba. Aariidha qaba. Hanga qabee dhiiga keessan isin dhuguu isin jalaa kun taa'u. Keessattuu Harargee qawween gad seentee there is no way you can survive. There is no way. Qawween takka nama 10f gahaadha. Harargee keessatti qawween takka nama 10f gahaadha. Amma dura garree jirra, ni beeyna waan beeynuuf. Hiikkachuudha beekan. Onneedhatti qaban. They know how to handle. They know how to fight. Sigalee kan egaa wanni kalee seenarratti isin kokombolchaniif, wanni kalee dheeysanii hooggantoonni OPDOdhaa Harargee Dhiyaa keessaa hunda bahanii uqtaniif maali? Hay, jara kana, jara ilaamaan dabarsine, ijoollee dheedduudha ta allaatti samirraa buuftu kilaashiin, ijoollee santuu arra lola eeglee jechuudha. Isaaniif haalli mijaa'e. Amma dura mancarraa eeke Abiyyi Ahmad. Mancarraa eeke. Harargee keessatti mancaadhaan magaalaa bahuun amata 20 nama hiisisa. Do you remember this? Yaadattu? Paarlaamaa Itoophiyaadhaa dabarse. Paarlaamaadhaatu labse. Harargee keessatti mancaa uummanni citaan hammatu, ooyiruudhaan eeggatu, bineensaan firraa eegu, mukaan muratu, waa meeqaan dalagatu, qotee bulaan Harargeetii fi mancaa walitti hidhaan. Akkuma marashaati, akkuma akaafaati. It is their life. Jireenya qotee bulaa keenyaa gubbaa dhaabbateeti paarlaamaan Itoophiyaadhaa dirqama Abiy itti kenneen namni mancaa fuudhee argame hidhaa ama 20 je'eeti nurra labse jechuudha. Jara kana harka arra qawween seente. Woboodhaatu isaan walakkaa jira. Jara lola beeku, jara akkatti loluus beeku, jara onneedhaas loluudhaaf qabu harka qawween seente jechuudha. Echa abbaa keetiin seenta gaammaan tana. Kana wanni isin maraachee social media gubbaadha alaabaa guddaniif kana. Harargeen addatti akka qawween hin seenne gamaa gamanaa qawweedhaa miti, meeshaa aadaadhaa tumtuu, sibiila tumtuu hidhamaadhaa ture argatetti. Maaliif billawa tuman, tumtuun mancaadha tuman. Mancaa tokko tumtee hidhaan baani seenta. That's what they did to our people. Akkas godhan. Ummanni isin akkas gootan sodaadhaaf, jarri kun yoo qawween harka seente jireenyi keenya hin jiru. TPLF miti. That was 2 years ago. Paarlaamaa Abiyyiin labse. Abiyyiin dirqamatti kenne. Mancaa namni qabate ama 20 akka hidhamu Abiyyiin labse. Jira keenya, waa yaadachaa deemaa. Waa irraanfachaa hin deeminaa. San waan godhaniif qaban. Jarri kun balaa biraa keessa nu buusa. Arra mancaadhaa miti. Billawaa miti. Arra Waraana Bilisummaa Oromoodhaatu, woboodhaatu kilaash hudduu cafaadhaa qabatee, bobaa jala qabatee isin kokombolchaadhaa jira. Eessaa? Harargee keessaa jechuudha. Kana gaawwanni maraattanii alaabaa gubaa, maarree san gubaa, akkam taana gubi, gubamuudhaaf teessaa, akka itti gaafatamuudhaaf teessu shakkii hin qabnu. Ameerikaas jiraadhu, bakka feete jiraadhu, akka waan arraan tana alaabaa arra gubdan tana akka itti gaafatamuu teessan shakkii takka illee hin qabu. Actually, this is a crime bar. They cannot do this. London keessatti lawyeronni Oromoodhaa ittaan haabteefaan waan ummanni dilli kun jaalatu social media gubbatti bahee gubuudhaaf ragaadhaa jira. What is the reason? Mana murtii dhiyaatee itti gaafatamuu danda'e beektanii maal? Biyya Arabaa seerri hin jiru. Biyya Arabaa biyya duriyyeedhaati. Biyya Ingiliz keessatti nama san mana seeraa dhaabanii, maaliif gubdee, alaabaan tun maal bakka buuti? Ummata hangam takkaa alaabaa tana jaalata? Feelingii ummata guddaa kanaa social media gubba bahee dalaguun, and I don't know if they can work on it. Ittaan haabtee faa yeroo dalagan hin beeku. Garuu seeraan isa hiisisa, isa gaafachiisa jechuudha. Abbootiin seeraa takka ofiitu hin beeku. London keessa, biyya Ingiliz keessa hangam takka kootii Oromoodhaa jabduun jirti, and I have no idea. Garuu waan kana nama san seeraaf dhiheessanii gaafachuu danda'an. Yakka tokko malee alaabaa tana faranjiin akkuma nuti beeknu beekti. Hin beekan seenaa. Hin beekan seenaa. Alaabaa tana jalatti goota meeqaa wareegamee nu caalaadha beekan. Namni sun mana murtii dhiyaatee sababbii waan san godheef gaafachiisuudhaan danda'amaa jechuudha. Ittaanaaf irratti dalagaa waan kana. Community walitti jaare, lawyeroota hire godhaadhaa, nama san akka dhihaatee mana seeratti gaafatamu irratti dalagaa. Waan fedhe isin gargaara. Financially Oromoon addunyaa jirtu hundi isin gargaarti. Alaabaa gubuun laaftuudha. Huccuu carqii gubuun laaftuudha. Garuu waan alaabaan sun bakka buutuutu jabdu. Waan alaabaan sun bakka buutu. Yoon isa kana hudduu gad deebisanii adabsiisan, kana booda ijoolleen durii laftillee naamusaan teesse jechuudha. Taan harkaan guuran. Kaan ammoo seeraan gaafachan jechuudha. Warra biyya seeraa jiru seeraan gaafachuu, warra biyya seeraan jirre karaa itti gaafatanii jira. Akkasii gaafa ati jabaachaa deemtu diinni kee ni baaraga. Kun waan jiraate. Gaafa ati jabaachaadhaa deemtu diinni kee ni baaraga. Arra qabsoo Oromoodhaatu jabaachaadhaa jira. Qabsoo Oromoo jabaachaa jira. Arra warra alaabaa saniin deemuutu Oromiyaa qabachaadhaa jira. Arra warra alaabaa san harkaa qabuutu Abiyyii fi OPDO hirriiba dhoorkaadhaa jira. Gubuun isaanii har tokkoon hogguu laalle baaraga irraa nun dinqisiisu. Baaraga irraa hogguuni namni ati firraa so'attu si jala bu'e alaabaa san qabatee san, ijoolleen alaabaa san tuun addatti hidhattee yaate, tuun mudhitti hidhattee yaate, alaabaa san qabateeti diina kokomolchan. Kana hogguu laalte baaraga irraa godhan. Jarri kun jala bu'ee jira, jala seenee jira, itti dhiyaatee jira. Jarri OPDO kun hangam turraa hin beekan. Qeensichaa fi wanti maal jedhan sunis qeensuma qaalcha maali, maarri islaama jettan kana muftii islaamaa ansanis qeensuma fakkaata. Go'aasullee dhihoo naa godha, amantii xiqqoo miti. Ani dur ganda keenyatti qeensiidhaatu hogguu dubbattu kun nuti dur qeensii dhabeeyne. Jaarsan haasonummaa salleen haasoo qeensii fakkaata. Sheekotiin qoma dhiibdee dubbatti. Hogguu khutbaa himtu qoma dhiibdee lallabaadhaa sagalee ol qabdee dubbatti sheekotiin. Jaarsiif keessa haasonni salleen ani Phaaphaasii Itoophiyaa sanii fi qaalchan adda baasee ilaalu. Tana achi Rabbi beeka. Garuu anaaf Phaaphaasiin nama akkasitti Oromoo jibbu arkee hin beeku, nama Oromoo hin jaalanne, an nama Oromoo hin jaalanne hin jaaladhu. Nama Oromoon Islaama ni qabdi hin taa'u qaalchuun. Ulamaayii Oromoodhaa dila tanaaf kabajaan qabu. Waan Oromoo jibbuu fi ulamaayii Oromollee jibba. Akkuma Islaamni Amaaraa Oromoo jibbu garte. Islaamni Amaaraa. Sheekotiin Amaaraatis Oromoo Islaamallee hin feetu. And I don't know. Ahmadiin Maarree Nuuruudhaa san waan jedhe dhageenye. Maarree Nuuruudhaa san keenyaa maarree keenyaa een kaalaa qomaachuu qaallichuma dheengadda nuti lallabaa fi baan. Sheekotiin Amaaralleen Oromoo feetu Islaamee, feetu Kiristaanii, feetu maarree ta'e sin feetu. Kaayyoodha qaban. Jaarsi sun, jaarsi ajaawaan sun nama Oromoo hizaabarra jibba. Hizaabarra Oromoon jaalatu. Sheekotii teenya tan ummanni keenya kabajee jala deema. Sheekotii teenya tan ummata keenya biratti dhagamaa fi kabajaa guddoo qabdu tana inni akka diina firraa eega. Akka diinatti firraa eega. Sigalee isaan maal jedhan? Finfinnee keessa jiraachuu dadhabnee baakkaachuu አቁሙልን። በሁለቱም ወገን አቁሙ። በቃ ህዝቡ መኖር አልቻለም። በቃ ዛሬ መጡ ነገ መጡ እያሉ ምንም በቃ አቁሙ። Dheengadda beekadha, waraana Abiyyoo dhaabbataniiti. Juntaan እንደመስሳለን jaarsi ajaa'an sun kilaasii wanta maddi dhaabbadha jedhanii ka raayyaa wajjinnaan dhaabbadha. Qeensichinis, qeensi lameenu, qeensichi masgiida aarsunii fi qeensichi kunis. Raayyaa wajjin hin dhaabbannaa, naga Itoophiyaa barbaannaa, diina Itoophiyaa barbadeessaa jedhan. Qeensotiin lameenuu, qeensichi masgiida harka muftii fi hinjisunii fi qeensichi Gorgiis galuus, lachuutu they are the enemy of Oromo people. Sigalee isaanillee tummas banii hugguu dubbiin jala geessu, ummanni hirriiba dhabee jira, rabbii jaa nurraa dhaabaa eegalan. Ammaan tana eenyu hirriiba dhorke? Woboodhaatu hirriiba dhorkaa jira. Wallo keessa bara TPLF qofaa miti. Wallo keessa kan barbadeessaa jiru bara woboodha. Garuu maqaa woboo kana ol kaasuun barbaaddu OPDOn. Woboo kana yoo ol kaafne ummataan nu harkaa bahee nu harkaa dhoohaadhaa fi dubbachuu hin barbaanne. Garuu nuti dubbanna kaa nuti. We are in free world. Wallo keessatti ka waraana Abiy akka citaa hametti afaadhaa jiru Waraana Bilisummaa Oromooti, gubbaadhaan TDF. Kana beektu isin Oromoon qoqabdu mo'anuma qoqaba. Kan qabdu dhageessanii, Wallo keessa woboon cimtuun bakka keessa so'atu Wallo keessa. Magaalaa Daseedhaa kun jalaan kun gubbaatti jiran. Oromiyaa bilisoomsuudha kaayyoon. Lafa Oromoodhaati, Oromiyaadha Wallo. Kaayyoon Waraana Bilisummaa Oromoodhaa Oromiyaa bilisa baasuudha. Ijoollee Wallooti, qeeyroo fi qarree Wallooti kaarra diina barbadeessaadhaa jiru. Namni hedduun Tigraayiif ta'a. TDF, TDF miti. Kana garuu maqaa woboodhaa kana kaasuu hin barbaadan. Akkuma diinni amma dura maqaa OLF kaasuu hin barbaadu. Usuun keenya miidiyaa coverage kennu taate yoo dubbanne gartee uummata baargeen horkaa bahaa. Kanaafuu laalame, Wallagga bar zooniin afranuu harkaa baateeti bar mootummaan hin dubbattu. Shiftaa ሰው ገደለ፣ ሽፍታ እንደዚህ አደረገ jechuu malee hin dubbatan. Kun maaliif? Yoo dubbanne uummataan nu harkaa bahaadha. Kan zoonii afran keessa mootummaan OPDOdhaa takkalleen sochii takkalleen goone. Kan Wallagga keessa waa takka sossoone. Kan faabrikaa guddittii biitti Itoophiyaa jedhamtu irratti hirkattu. Hanga guyyaa kanatti Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa harkaa qabu. Akkasiimi. Kana beektu. Kaampaanii lafee duuda biyya sanii ammallee Waraana Bilisummaa Oromoo harkaa qaba. Hojjettoonni nagaan dhaqee hojjetee galu jira. Mootummaan maal godhe? Mindaa erguuf dide. Waraanni woboon ka durii miti. Amma hojjettoota mootummaadhaa kan kan dalagin dalagaatis hin dalagaa. Dalaga irraa hin deebinaa. Kaampaaniin dalagaan dhaabin, kaampaaniin ta'u uummata keenyaati. Dalagaan guyyarraa haa deemtu. Mindaa isinii kafalanii dalagadhaa, isin tuyin ilmaan guddifattan jechaati akkasi deemaa jiran. Mootummaan tun guyyaa tokko maqaan kaaftu, guyyaa tokko Waraanni Bilisummaa Oromoo san qabatee miidiyaa gurguddaa biyya alaatu hima. Miidiyaan kun kan jiru nuutu hima, nutis miidiyaadha. Namni waan daawwatu qabu hundinuu miidiyaadha. Anis hangaa nama na daawwatu qabutti anis miidiyaaf danda'e. Kunis kan nama 50 qabus miidiyaadha, kan nama 100 qabus miidiyaadha, kan nama miliyoon 50 qabus miidiyaadha. Si galee? Nutis akka miidiyaatti nuutu hima. Itoophiyaan hin dubbattu. Osoo hanga Finfinneedhaa dhaqanii buqqaasetti miidiyaan Abiyyi Ahmad dubbachuu hin taa'u. Woboo hin dubbatu. Maaliif? Hanguma hafe kanaatu uummanni yoo dhageen harkaa fincilaa jee sodaata jechuudha. Malee Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa an wanni na gammachiise Harargeedhaa fi Baale waraanni ol seenuu ummata ifiifuu akkatti waadamee eegu jiru. Yaa Rabbi, malli malamii eeysaanii meeshaan harka keenya gala jee ummata akkatti eegu jiru. Ummata Baaleetiif ummata Harargee harka qawween buute jechuun wassalaam wassalaam, biraa deemi, biraa deemi. Kana booda wanumaan dubbannu hin jirtu. Teenyeetuma haawwan keenya ililchuu malee, dhiirti teenya geeraruu malee, qawween achi seennaan. Ta PPdhaa dubbiin dhumtee jirti. Ummata leenjii waraanaatis qabu. Bara haaratti leenjisan wiilii kana booda. Harargee keessa haaratti boqottaa leenjii fudhaa ergicaa takka lama kufi keessa miti. Warra leenjifamee taa'u jira. Well trained. Warra jireenyi leenjise. Warra dheedduudha. Warra qawweedhaa wajjin guddate. Warra jireenyi qawwee barsiiseetu jira jechuudha. Sani qawwee takka nam 20tti kenninaan, qawwee takkittiidhaan halkan tokkotti nam 20nuu hidhachiisaa jechuudha. Kana wanni isin maraachaadhaa jira. Kana wanni alaabaa gubdanii uu jettaniif. Kana wanni shanee, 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 shanee jechaa ooltaniif. Yaa walii galle. Awwanni isii dhaamu, ifitti hin kijibinaa, rabbii jaa OPDO. If hin sobinaa, ifitti hin kijibinaa. Biitti isin harkaa baatee jirti. Tigraay isin daaraa goonee, dhukkee goonee, akkas goonee jettanii haqqisaa turtan suni lafa fi Tigraay bilisoomsitee gad deebitee lafa Amaaraa keessaa halkanii guyyaa hirriiba isin dhoorkaadhaa jirti. Dhugaan jirtu kana maaf kijibdan? Maaf kijibdan? Waraanni bilisummaa Oromoodhaa kan isin sa'aa 24 keessatti billeessa jedhee Biraanuu Juulaadhaa azaanaadhaa ture. Baacaa Dabaleedhaa iyyaadhaa ture. Sa'aa 24 miti, hangammatti hin balleessine, isinii badaa jiraa, waraanni sun isin qabachaadhaa jira. Obboleessoo, ifitti hin kijibinaa. If hin sobinaa. Mootummaa kijibduu, mootummaan biraa ummata tasgabbeessuudhaaf ummata kijibdi. Mootummaan Abiy Ahmad garuu ifi kijibdi. Bar warruma caasaa mootummaatu tasgabbeessuudhaaf ifi kijiban. Bar ummatatti kijibuun ni jirtaa jennu. Ummata akka ummanni sarkaan baane, akka ummanni hin baarayne, yeroo garii mootummaan ummatatti kijibuun normal. It's okay. Kanaan isinii godhaa obsaa, karaan isinii baasaa, bishaan isinii naqaa, ifaadhaan naquu deemaa, xiqqoo naa obsaa, hangasuu na filadhaa, kuni it's okay. Ummata tatirraa tasgabbeessuudhaaf kijibuun humaa takka illee hin qabu. Si galee? Garuu wanni badduun ifi kijibdan isin OPDOn. Ifi kijibdan, ifitti if sobdan, wali kijibdan osoo dhugaa beektanuu. Kuni kar tokkollee isin geessu, jireenya keessan gabaabsa malee. Jireenya keessan gabaabsa malee kar tokkollee isin hin geessu. Think about this. Guyyarraa dhumaadhaa jirtan. Guyyarraa dhabamaadhaa jirtan. Guyyarraa deeggarsa dhabaadhaa jirtan. Arra Amaarrilleen, Amaarri kalee si wajjin dhaabbatulleen Abiy Ahmad arra dammaqeeti ee ሰውዬ እያስጨረሰን ነው jechaa jira hawaa beeku keessa. Jawaar Mohaammed hiinu malee furmaanni dhufeetti. Jawaar hiite furmaanni dhufee? Furmaanni dhufee? Dhumti dhaabbatte? Diinni kee guddaan ati Jawaar Mohaammed ture. Abiy. Garuu diinni kee guddaan sum maraatuu teetitu diina keeti. Wallaala keetiitu diina keeti Abiy Ahmed. Wallaalaas si miidhaa jira. If qolummaas si miidhaadhaa jira. Siitu qabrii if qotachaadhaa jira harka keetiin. Si galee? Hayyoonni Oromoodhaa si miine kanarra hidhaa teessee naqxee gubbaa teessu kun waa takka sin goone. Duraan beekumsa fiitiin si hoogganuudhaaf ka'an waan wallaala ta'uu kee beekaniif. Because you are an ignorant, beekumsa isaaniitiin gurbaan kun maqaa Oromoodhaa qabaamee tinnifnee gargaarree biyya kana haa ceesifnuudha yaadni isaanii, wallaalummaa kee waan beekaniif. Galee? Ati immoo wallaalaa ifit duudu, maraataa ol koree muka if jala ciqqaawu, maraataa tammaa malee tabaruu fi takalee yaadan, sammuun tee waan horofa taateef warra sammuu qabu biyya diigan jetteeti hiitee gubbaa teessee. Ati sammuu tee horofa tanaan biyya diigaadhaa jirta. Dhugaan jirtu kana. Tanaafiin ifitti hin kijibinaadha. Walittis hin kijibinaa. Ta ummataa dhiisaa yookaan ummanni kijiboo ta'uu isin baree jira. Ta ummataatti dhiisaa. Akkasii fayyaa ta'aadha. Yeroo gaarii qabaadha. Viidiyoo kana yoo feetan waliin share godhaa. Garuu warri alaabaa gubdan murteeffadhaa gubaa. Murteeffadhaa gubaa. Akka arraa kanaa miti warri. Warri alaabaa gubdan murteeffadhaa gubaa. Rabbiin umrii dheertuu isin haa kennu. Rabbiin umrii dheertuu isin haa kennu. Alaabaa gubdan tanaaf itti gaafatamuudhaaf teessan. Thank you.